nuti dhiironni ganama osoo nuti hin ka'in kan dura ka'u obboleessa keenya kan naasa'u waa obboleessaa miti. Bro, na. Aho mistera dhiiraa baasu as rabbi ahu saa. Rewind now! Ahleen wa sahlan. Ahle wa sahlan. Toftota habibi react. Egaa har'a video har'a walii deebinee jira. So akkuma beekamu video babbareedaa ta'e isiniif qabaddee dhiyaatteetiin jira. Namni chaanala kana faarayitaa tuun hundi subscribe gootanii like godhuudhaan na cinaa dhaabbatanii maatii kanatti hidhamtanii na wajjin bohaaruu ni dandeessan. Yoo hiyyaa akkasuma like godhuun hin raanfatina. Video wajjin turtii gaarii. Hin qabu inni maali? Geen ganama jabanaa ni godha. Jimaan harkaa qabu kun jimaatti fakkaachuu jechuun moo hin ilaa qabu jirtaa saayiba. Dhalaaleen kanii fi hin somne wanti isaan dhugaadhaan namaaf himan. Lakkoofsa bilbilaa qofaa. Sanuu hundaa'umna hajjiban irra guddaan parsantii 100% 93% ni hajjiban. 7% qofaa dhugaa jiru. Sanuu yoo nifi si feeti yoo das jettee. Gowwaa gaafa jaalattu. Kiseenii fi gowwaa irraa jaalatti si qabdu jechuudha. Inni amma siree irratti nu hagee dagarmalee fi yaa. Jaajjabdi waan asii jaalladhu kan si kenne. Lammiin dhufe har'a immoo chikii qabatee dhufe yaa. Taatii akkam jirtu jireenya akkami. Maaloo lammii dhiisime kino jireenyi nutti hadhaa'ee kutaa kudha lamas qabnee kino nutti hadhaa'ee jira bakka. Jireenyi nutti hadhaa'ee maarra isaan manaaf kennite samiyaa isaafis kennii. Kanni. Warri feetan hundinuu komantii jala barreessaa tasallafama akka taana duuba qotaari. Habiibii eessa jirta saayiba kiyya nin jira. Obboleessoo onnee dalaaleetiif hoteela nama kana qabu bichaaseen ati soosoo kana hin qabne waan takka noo jaalatti hin jeen dhamaa. Awo dhamaa awi sidiisa saayib sidiisa taffi jee dalagadhu aad yeroo yoo seen akkasi jala deemtu feete taffi wallaahi bagizee. Maqaa mataa loo awuru. Ayyaayi biraatiri machi. Biro amma anaa fi achiichaa jiraanu bakka amaariinyaa na barsiisinu. Maraanoo pirooleemii ani yaa fi namni shaalloo biraatiri. Na barsiisinu bakka. Ishee awwan aan dandeenye garbaa dhiis. Naaddu tokkoon qabu. Baalinaamist maal sun. Yeekaa baalinaamist jechuun baalaafi muka jechuudha ka. Karaa takka jirraa naaf yaaduma sodaatiin si qofaa miti kan beekne meeqaa jira waan garaasaa qabatee haa taa'u jiru. Wa Itoophiyaa. Boofeessee maal taatee kan biraatti finaasa'eetu. Haboo ifiifuu mabiraataa ilii dheekee ifaan kafala jeeti. Ifaan hin jiru hoggaa ifaan dhufe koo kafale naan jaan. Wa Itoophiyaa. Buudii hin naffaane. Biyya mabiraataa ilee inni faan dhaamtee warra faa tiraka qabaluuf warra humna dhaabbattee tiraka qabaltaa tiraka hin jiru sin jaanii tiraka humna qabaluuf. Ara biyyaa miti tunis haa. Obboleettii tiyya. Bifa qabaachuuf waantus amala bareedaa qabaadhu. Beekii garuu amalli kee bareedaa ta'us bulli kee sanuma. Bro. This is emotional damage. Emotional damage. Sanum
Taiwan sente meshata kata kabi bitos bolle kaisa no. By the way, amala bitachu njira, amala magara ra bitachu njiru. Kim bharede nani bitat? Sa amma thana kaisa thi? Meka agar? Yaro gurugda aur khaye the devo. Are you crazy? Lutit iron, ganamos mano tinkain, kanudura kau, obale sakain, kananasa, wa obale samti. What? Bro, no. I'm straight Irawa, so I'm Rabbi Ahunzai. By the way, Dugar. Obale sakhiye na aman. Har gibra juma khayatin. No. Arsibra dalan khayatin. No. Jimma bra mallagan khayatin. Never. Ha daraw. This is fact. Kondu gajur tu sai. Har gibra warawe sara fon vita juma khayate. Akas ma arsibra sisen khayatin sai. Ganaw si jalaw gadin ba. Aras batti na bayet. Jimma bra mallagan oni fe khayate. Sahadi say khayati didi jala khana khafati khiyafi ana khafati at khiyad do wudi mohun mudarare ko waci fite ana fite gabasi dar fitu de ma khana amma isani ni in general tin qab akami tin garan qaro khana bismillahir rahmanir rahim aw khara mirga aw khara qibla gara gal say halal chi wallahi siwji da banna khana khaganda gobe jala tanto to produto ta habbi gira video na rakka de jala ni hatta video hi lan tani tin bohar tin dia habbi gudan kaba video tan hanga wala gadi lagi anaf we flesh loves die